suutana tisike makasas natime nabaru barbana makanko iblisi makanko kambira abba gamachisi fataja chufe namba kadem tudisi lakini sujade nanu man rabbi jachab gochisale yonara se qalbi iblis isnan jade atu dargage sa takabata jade to bachu dandesa fataja chufe nan sahiba ko tai salata ke disi wajidem na kai zinas dabalate kan shisha fi kamri natwar ka baganun datu amri yero gababduti halati mijesa basi to komale anatu sigesa abshir sahiba ko jechun najabese. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashama arkafuni kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota muhii arsituutu marti keessanu bakka ma jirtanitti anaa jiraatu isiniin jecha ar'anta namootu waan bakka hedduu takka qalbii na cabse keessa maal beeytani nuti warri ammaa kun jechu dhaloota qubee osoo hin taane dhaloota bubbee osoo nuun jiranii irra caaladha. Maaliif yoo naan jettani waa dubbachuudhaaf jechuudha. Wallaahi hedduu takka keessattuu warri TikTok irra waliin jirru kun hedduu takka bakka qalbii nama cabsa. Maaliif Jooriin Abiy Ahmad marroo yoo mataa gad deebisuu miti suuraa isaa waan feetan gootan maafi mushkila. Garuu nama du'ee qabrii jiru akkamittiin harka kamtu suuraa isaa fuudhee gassi garagalchisiisa. Yaa obboleewwan kiyya wallahi hin shawwadamina. Harki kuni waan har'a dalage bor atillee qaamni kuni wanni sibira jiru martuu ergisa sibira jiru yaadadhu. Ijalaaltee suuraa saniin akkas gootu yoo rabbi yooma san si jaamse'u. Harka suuraa saniin gadi galabbattu yoo rabbi achis si hambise'u akkam goota. Ni'imaa rabbii kana maa daganna yaa obboleewwan kiyya. Yaa obboleewwan kiyya. Abbaa Jifaaris tahee qabsaa'onni jechuu qabsaa'onni namni kamiinuu jaarraa abbaa gadaa tahee namni kamuu jechuu waan dalaganii dabranii jiran seenaa isaanii ati har'a xureessuu hin dandeettu. Bakka feete seentee sarchoo goote argatuu dandeetta jechuudha. Atiini yookiin har'a ruuza arabaa kuuftee aniin har'a ruuza arabaatii fi asiira arabaa kuufee suuraa isaanii gad deebiseef seenan isaanii hin jijjiiramu. Seenan darbee jira kaati. Seenaa rirmi hin nyaatu akkuma haceen jedhesanii obboleewwan kiyya. Namni jiru seenaa ofiillee tolchuu danda'a balleessuus danda'a. Garuu kan du'e hoo seenaa dalagee du'ee jira. Abbaa Jifaarillee yoo ta'e seenaa ajaa'ibaa tana dalagee tare. Jaarraa abbaa gadaas yoo ta'e seenaa ajaa'ibaa tana dalagee tare. Ka har'a jiru hoo Abiy Ahmad ta'e Jowaariin ta'e marroo ta'e tolus danda'a badus danda'a. Kana beeka namni lubbuudhaan jiru akkuma Hacaaluun jedhe sani abaaruufis nama rakkisa faarsuufis nama rakkisaa jedhe. Mee ani akkam jira jedhi uf yaadadhu. Wallaahi rabbi immoo sirraa kafala. Reeffa du'ee qabrii jiru ati yoo har'a mataa gaggara galchite rabbi sirraa kafaluuf ta'a. Kanaaf yaa obboleewwan kiyya marti keessanuu bakkuma jirtanitti akkuma jirtanitti wanni ani isiniin jedhu takka yoo jiraate rabbi sodaadha. Wallaahi akkanatti uguruu hin geettu. Foloon ati hayyoota keenya gadi garagalchitee argattu sitti haa hafu iboo. Laayikiin ati nama du'e gaggaragalchitee argattu sitti haa hafu iboo maal sii godha. Bar TikTokiin kun waan guyyaa takkaatti sirraa gubuu danda'anii bar gubatuu danda'a bar. Maali hoo maal taate ani arsooma kiyya ittiin boonu garuu kutaa namaa takkallee hin jibu. Marti isiituu jechuudha. Kutaa 11 hundaan hin jaaladha. Jaarraa abbaa gadaa Abbaa Jifaar ni argitanii hundinuu isinitti ni mul'ataami. Hundinuu keessa kenna jira jechuudha. Abbaa Jifaar yoo ta'e jimmaaf seenaa hin dalayne. Jaarraa abbaa gadaa yoo ta'e Harargeef seenaa hin dalayne. Eenyuuf dalagi Oromoo guutuuf dalagi Itoophiyaa
yaa obboleewwan kiyyaa waa takka hin dogongorina mee wallaahi waa takka hin dogongorina wanni ani isiniin jechuu barbaadu mee abbaan Jifaar seenaa isaa Jimma bichaaf dalage yoo jettan mee as baasa hayyee bar Itoophiyaa guututti maqaa godhee bar jaarraa abbaa gadaa Oromoo guutuu bilisoomsuuf qabsaa'e malee Harargee takkaafee miti maali maa walirra duula osoo dhugaa arginu foloo barbaacha maa walirratti duula foloon kun ni dhabama atillee dhabamuuf teetta yooma min al-ayyaam wallaahi dhabamuuf teetta kanaafi ani jarri martuu naa tokkoon caalchisu jarri martuu keessa kenna jira Harargees Arsiis Jimmas Wallos Wallaggas Shawas Gujis Booranas guutuu isaa jechuudha badaanis ni jira jabaanis ni jira nama foloo barbaada nama arrabsu rakkoon keenya maali beeytanii rakkoon nu qabu yoo namni tokko viidiyoo gadi dhiifate namni achi dhaqu hin jiru yoo namni laayivii seenu namni itti dhaqu hin jiru innaa akkam godharee namoo beekamaa tokko qabrii fuudhee nama gaggara galcha barshee aadam tuulaa faayida gaggara galchanii innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun rabbuma of gubbatti hin sodaatanii yaa laa hawla walaa quwwata illaa billah obboleewwan kiyyaa wallaahi waan hedduullee dubbatuufillee nama rakkisa callisuufillee nama rakkisa ani takkaa maqaa biyya takkaa maqaa kutaa tokkootu waamellee arrabsee hin beekus hin arrabsus sinii gale arrabses hin beeku hin arrabsus kanaafi akkuma argitan kana jechuu keessa keenya jira abbaa Jifaaris tahee jaarraa abbaa gadaatis martinuu nuuf tokko wal hin caalchifu namni sammuu qabu akkasitti yaada akkasitti beeka akkuma isiniin jedhe namni kutaa takkaaf qabsaa'e hin jiru waan godhe hunda namni kutaa tokkoof godhe hin jiru kana waan ta'eefu akka Oromoo tokkootitti of galaalaala foloon ati barbaacha nama qabrii jiru gubdu kuni wallaahi gubata bor gubata iftaan gubata atillee immoo الجزاء من جنس العمل يجي الرسول ربي صلى الله عليه وسلم هم دليدين قالت قلفمت هم دليد يور أنا سورة أنا ما يقوم دبوركي لنا ما قبض طرف ما لي في وانا تدرجتك هاي أتي الرسول أنا ما قبض برول لي ربي نما أكم سي وكلا نما بور سورة كي قبض سي وكلا سيفس وانا ترك كي تندلجتك يو أتي أنا ما توكو bakka inni jirutti araarama isaa kadhattoo jaarraa abbaa gadaati yaa rabbi araarame yaa rabbi caffee jannataa keessa qubsiisi abbaa Jifaar yaa rabbi caffee jannataa keessa qubsiisi yaa rabbi itti naa araarame jettee yoo ati arra kadhatteefoo bori mootuu nama sii kadhatu nama du'aayii sii kadhatu rabbiin sii wakkala maalifi dubbiin haraka akkuma ati arra waan ati dalayte waan barra misingaa facaafte qamadii naamtuu bar boqqolloo facaafte okixaafii naamattuu bar hay wanni akkasii jira duniyaa matan irrattu ta'a akiraa itti dhufna mee namni nama boqqolloo facaasee xaafii haame takkaa ugarte hin jiru yoo alkijibuu taate malee ati har'a suuraa namaa qabrii jiruu baaftee gubdee bor namni araarama naa kadhata akkamitti jetta ati har'a suuraa namaa yoo gubde bor keellee bor namni suuraa kee gubaa jechuun maaliif waan ati dalagatte kan waan wayita ati jiruu duniyaa irra jirtu dalagatte kanaafu suuraa walii gubuun maaliif barbaachisa ka deeme deemee jira rabbi itti haa araaramu rabbi caffee jannataa keessa haa qubsiisu yaa rabbi itti haa araaramu anumaa kanaa yaa rabbi katmiina tolchi jechuudha malee suuraa gaggara galchuu achi garagalchuu as gara maaliif barbaachisa kun haga yoom nutti himama haga yoom nuu lolama nuti maali sammuu bar sammuu tana wanni rabbi haywaana irraa wanni addan godheef bar ittiin haayaannu fi bar inni jaarraa abbaa gaggara galchaanillee abbaa Jifaar gaggara galchuu qaba maaliif taa kun innillee homa dalagateen akiraa deema atis homa dalagatteen akiraa deemta yaa obboleewwan kiyya rabbi sodaadha gahee rabbi sodaadha caalimni isinitti rifataa rabbi sodaadha bakka jirtanitti haftanii rabbi sodaadha wallaahi rabbi isin hongeessa waan dalagatte keessa qullaa kaataa taa'e jecha aalimaa hin ditinaa taa'a yaa jara keenya ittaqillaa bakkuma jirtanitti rabbi sodaadha
والله واني سننجلو تكاليو ينجلو وان في اللي يوتهي ربي سودادا أبان جفار وان دلقي دبريجر جارة أبا قدا وان دلقي دبريجر مرتنويو قبري كيس جراني جيجو روضة من رياض الجنة ربين جنة بريدا كيس إسانا هاكو سيسو تنوم إسنين جدا أرأس تهي بروس مرت جراتو قام كينا كيس أونيتين كيس جراني جيجو أدهن بافنو يومو أدهن باف توكو كتانس أمانتينس أدهن باف جرّي كله أكنت إنه إنكب سوف أسودي بأني وانو أما يرجعوا كان أرجعني معلومة نونجر الله أبان جفار أسودي بأي وان أدولن جمّا يرجعوا كان أرجع أكم جد الله جارة أبا قدا أسودي بأي وان أدولن هررجع يرجعوا واللالن هررجع واللالن جمّا يرجعوا كان أرجع ما نونجر الله أكم إلاد ميكنا هاتفكروا سلالو بون ديمت ديبي هنكبدو كرا انديبني كان أتلي ديمون كي هنفو يا أبلي سكي يا أبلي تيتي والله ديمون كي هنفو ويا إيقات مالي ساعتي إيقات مالي ديمون هنفو إمالا كان نمني إراهفو هنجرو لكي تاي يا شمرة تاي يا محمدو تاي والله تاي إجي لما ستبوتي تاي يا نما يرو هندا سورة نمدو إيه قد يقرأ قلشته ربيني هنجرجرو قرو كني أتشي سكب والله كبا ججب سكب إن أخذ ربك لشديد إن الله ليملي بالظالمين حتى إذا أخذه لم يفلته رب وياك أبمت موتو ربي أكلايو تقدسن إيسو تا يانا ما فولو بربايت سورة ما بلسيتو تاي نقاها تاي توبت أني كانوا يسنين جدا واني سنين جد تكالينو هنجرو كانوا يسنين ترقسيسو في أبا جفار جارة أبا قدا مرتنونا تقو جدو إجا بتاتي في إجا مرقاتي كانوا يسنين جد شو في جو قرسكي يكوني كيسنين فتاو تاتي أسمعن كوتا ماتي كنت دبل ما إسنين جدا يو بلسا كبار كومنتي جلا نافكاها والنبرو واني الإسنين جدا تكالينو هنجرو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيبان قداتين جيشابوتي كينيا يا دادون دقاتين يالمكو نما